ስቆሽሽ ሚያጠራኝ ጎድሏል ብሎ ማይተው እዝነቱን ከማደል ዳይማ ይሰስተው ጌታዬ አላህ ነው። አላህ። Waliin boonyaa koottaa jireenya darbeen darbinee Maal gubanne. goona ree? Baruma isaan nuu godhe isaa galatu. Ayya shukrii jechuudha maal goon silaa carraadha hiree teenya. Inni chaansiidha. Nagaa dhaqati. Eessa jirta maasaa keessa jirta bakkee jirta. Maaloo bakkeen jira dhokoo isaan deeman daanu. Biyya Joordaan sun Ara Joordaaniin hin jiru an Saawud Arabiyaa. hin dabartee. Sammaan darba nagaa dhaqati. Aga darbutti garuu nama rakkisa malee hin dabarti gaafa tokko. Inni maa sirriidha muuma darbuttidha malee darbeennaan immaa amma miidhasa. Hin darbu. Macheen Darba bu'aa darba. askara arabaa taanee hafna aree biyya lafaa kanarratti hin dabartee meemu akkam. Inni maa nu darban tura malee machees. Waggaa meeqa teesse? Joordaanii waggaa meeqa teesse? Na tureera haadha gan biyyaa bahe tureera. Baay'ee turtee gani? Yaa tureera baay'ee tureera. Tureera jechuun waggaa 5 ol tureera waggaa torbaffaa keessa jira ergan biyyaa bahe. Itoophiyaatti galteen deebineere takkaayyuu. Hin deebine? Akkamitti nama kana taa'uu dandeesse garuu? Ati addisii anatti fakkaate carraa si teechisa kaa. Ee ani immoo addisiidha reefuma dhiyooma kanan dhufe ji'a saddeettaffaa manaafni keessa hin jiran. Hin bartaa godhe akkamitti akka taa'an. Inni immoo baay'ee ulfaata garuu amma tokko iyyuu amma naa wayya malee gaafan jalqaba dhufe immoo baay'ee ulfaata ture dhugaa rabbi. Reef barte ati reef dhufte hin bartaa qoy. Ganaa akka malkiin kee kun sirraa dhumee jireenyi biyya ormaa biyya ormaa baddu badduudha biyya ormaa. Inni immoo sirriidha dhugaa baay'ee ulfaata biyyi kun. Biyya ormaa badduudha. Baay'ee ulfaata challengeiin biyya ormaa baay'ee ulfaata. Ee, dhugaa gaafa gaafa biyya teessee namni waan baay'ee sitti himu garuu dhugaa sitti hin fakkaatu. Ergumas dhuftee sii gala wanti hundumtuu erga haadha kee fi abbaa kee irraa fagaatu. Jaartii jidduu gizee seentee gizee isaan walalan faan isii duratti akkamitti akkas naan jettaa jecha jau sammuu keessa save godhatti bakka gizee hunda wallalli isaanii sababa keetta. Ee kaa sababa kan kee taa kaa bar. Amma Isii faati waan biratti dhuftee akkam. Bar micu saahiba tiyya bira waa naan je'e bar innis saahiba isii biratti an jaarsa isiiti akkana naan jette waan ja'u sammuu keessa jira jireenyi isaanii sababa saniif baxaabbaxama saniif namni 3 jidduu seenuu hin qabu jireenya ilma namaa keessa fiiguu qabdanii baqqa isinii hime tokko tokko kanama ija baase dhiisi dhiisi ka nama faa ka jaarsaaf jaartiin wal lalee achuma dhaabbatee wal tumuu jiranii nu dirmadhaa uu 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 jee ka mana iyye iyyee ollaa faa yaamu faatu jira ka akkasii sun min ayinat saw no baxaam itti dir- san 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 walii galanii tumuu qabaniyu ka wallahi gisee Osoo dhiisi dhiisi jedhee jiru. daawwalee faa ollaa yaamaa bar namni wal wal tuman jee san walii galaniitu jaarsaaf jaartiin sun tumuu qaban. Habibi tawfiiqifuu jidduu sanitti bashaqeedha bar. Nam meeqa affan akka ta'e wallahi jaarsaaf jaartii hedduu Osoo seenanii. jidduu san fiigu tawfiiqifuu jidduu sani buqqeen addaan dhoofti. Nama wallahi hin akkatameen hin beekan dhiin irraa gad naqame jechuu jaarsaaf jaartii jidduu seenanii. Eegi isaan walitti araaramanii mana hakimaa geessan san booda. Ee ka habiibtii maal inni hay fayyaa qabda ati jaarsaa jaartii si jamil itillee araarsaa dhiisee galgala galanii gururi'aa wali siqanii jedhanii si waaman ta guyyaa baqassine san jedhanii. Haadha Faaxee har'a Idris Idrisaas jira. Idris afeeru deemaa deemsi na afeera. Idris kan Idris Jabanaa. Bannaatish beerame rabbi jedhiiti. Ol fuudhee baadhadhee beebii. ሰው ይዘሽ ከመጣሽ በርም አልከፍትብሽ አልከፍትም ና እንጂ እሮጣለሁ ና እንጂ። Habiibti ilaal ol fuudhee deddeemaa ni beebename. Dhugaa asin jira naan jee Feesal hin jira naan jee. Anchi anaan ofii dhiira dhiirri gabaabduun takka takka bareedaa bara ol fuutu si ta'a qabanii. Idris waay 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 jedhu natti mul'ata gisee ati ol fuuteen. Anuma Eegaa. Ani isin waraaba san booda maal rakkoo qaba? Ana moo? Egaa gisee ati ol fuuteen an maalin dhaabbadhee silaa si waraaba. Habiibti ati bar waa firaa miti diinaa barati. Ati asuun hiriyyaan tiyya sun. Ati hin rafne ilaa amma. Haala faatee dheebuu qabdi natti fakkaata. Dureessa. Hin rafne haadha faate? Namittiin tun waan isiin taatu booda naan jedha. Ani moo ani hin rafne habiibti ta'a halkan keessa sa'a takka ka'e. Maaliifoo? Hirriba na jalaa kaasee. Duute akkana taanaan. Hirribuma waan jedhamu hin qabu habiibti. Waan kanaa yaadaa jira sarba habiibti. Annaa gabbaanuu gabbaa'uu ni feetaa? Jaalalli illee na qabee silaayyuu dhufee sitti himadha waa takka faayidaa hin qabdu. Qawwee qawwee jirtaa? Naasii naasii natti himi gaa. Makkuush jaalalli na qabee jaaladhee dhabee maal na wayyaa. Shaayii danfituu sukkara maankiyaa sadii itti godhi dhugi ganama ganama burcuqoo lama. Maali? Maali? Shaayii danfituu dhugii ganama. Qufaan jenne bar jaalalan na qabee. Ee jaalalaaf si ajaa jira qufaafi miti. A'uuzu billaahi. Yoo barbaadde immoo wanni mixmixaa xiqqishoo takka xabbarra godhi. Maal habiibti coggarra kiyyarraa na wanni mukamtaati. Zamana kana bar coggaarraan nama gawar rifeensaa nama malaa ta'uu eegale bar coggaarraan namni keenya bar amma coggaarraan gawar dhiise bar nagarre dhiirti hedduu maaliif malaaxawaa jirti dubartiiti bar malaaxaa godhaa jira bar dubartiin mana keessaa uraan cogga Dhiirri dhiirri waa arraabdu akkasuma malaatofti bahaa warri lukkaati jenni warri warra waa arraabu bukkeen lukka yaarti. Laa ilaaha illallah inta maal jechuu akkana jiru. A'uuz. Haadha faaxee. Haadha faaxee haa gabbaanu amma. Baay'ee kee taatee jirta dhugaa. Habibti waa arraabu siin jedhe bar jechuun hin jiraa miti qodaa qodaa wannoo fa jechuudha qodaa. Haadha faaxee irra hin deebiin kalaas dubbate. Ka'e amma ni gabbaataa? Ee sanan habibti. Bika deemnu hin dhabamu jette ka'e yoo deemuu barbaadde naa dawwali amma bahitti amma cufuuf hin deema laayifiin. Asliin eessa dhaqee sin affeera hidhee ture hadha. Wallaahi jee. Wallaahi sin affeera hidhee ture itti dawwalimee. A'aa ani yoon dawwale si afeeruu sanuu ni dhiisa. No wanna jetta. Kanaaf inni dhalaata karaa wal afeeruu kanarratti. No bar haadha faateetiin ganama si affeeradhaan jirtan sila ni dhiifte jettaan. No haati faaxee maal akkasii miti ree dubbiin akkasii miti haati faaxee uffatteetiti uffadhuu gabbaanaa asli naaf eeru deema jette maali silaa wanti maaltu jiraan jaan. Eeyyuu akkas jedhiine. Akkasin jaani ati immoo kai gaa sa'aan geem nama hin jeen qaanyeessin. Ee akkas jedhiin ati itti dawwali akkas jedhiin. Way as jala jiraa garuu. Kiis hin godhin kiis hin godhin biyyee haa dhungatu inni. Bareedduu. Dubartiin aadaa. Yaa dubartiidha. Kiis goya ishisma. Hanchi argitee geemii hadha amaaraaf amaarri taphate. Eenyu fi eenyu? Saaraa ta jedhan san ta Dubaay jirtu saniif namicha tokko kolfaan du'ee siin jedha. Saaraa tam qulullu moo? Ee geemii beellama. Amma taphattee? Amma reef taphatanii kani bar sheer si godhee ati hin dhaqne ani hin jirtu malee. Ati bar wareedhaaf bilbiluu qabda bar maan bilbilii nagarre ani maal ta'an duba? Habiibti tiyya bilbiluu dagadhee miti silaa silaa bilbila no kun amma ka Oromooti ka Oromoo bakka ka Oromoo Oromoo golfitutti malee kun maal faayidaa nu qabdi. Lulluun akkam taate hin mo'amte? Habiibti gurbichi hin mooye siin jedha iyyee iyyisiisee iyyee iyyisiisee iyyee iyyisiisee mooyatee. Gana tapha lama inni mooyatee jedhe isiin na daagee miyyuu hin beektu maal jette seeta. Best of three dhaami tokkotu hafe kootu deebi'ante wallahi እናደዳለሁ ከመጨረሻ jette. Waci jedhee gad darbe. Waliin fedhan bar jarattiin akka keenyaati miti barbaayisa isaan ni ilaallamme. Waraabamne? Harargee bakka bu'ee Arsii bakka bu'ee taphadhaanis. Laa ilaaha illallaati immoo uummata oowwaa walitti fiduu deemtaa? Akkas ta'uu qaba. Miidiyaa kanarraa bar namni miidiyaa kana ol qabeedha deemu jiru. Jaalalan na qabee jaalalan na qabee Warri jaalatee miidiyaa maraata. kana miidiyaa kana amma poolitikaa Itoophiyaa keessatti saba sablammii keessatti saba sadiitu wal qabee jira. Qabee jira biyya. Tigree, Amaaraa fi Oromoo. TikTok irratti hoo Arsii, Jimmaa fi Harargee. Kutaan biraa miskiinan dubbatan. Anka jedhu bar amma Jimma Jimma ofiirra jiru. TikTok irratti wal fixaa jira wal gala. Walli hoo jedha bara nama gaafiin kee walli hoo ilu hoo uummanni ilu hoo jira TikTok kanarra. Ni jiran hin dubbatan malee. Uummata keenya kana maaltu barbaree afaan irraa haa taa'ee. Anchi an bar wallaaf Itoophiyaa sanii amanuu eega amanee bar hunda sanii nagallu. Bar wal fedhanii bar garuu ammuma walalanii ammuma walitti deebi'anii bar waan das ja'an. Warra Jimmatu nurraa achi fagaata malee nuti Arsii Harargeen qaraa ilmaan abbaa takkaatii bar. Haala jimminis keenya habibti. Ani amma Jimmatti na heerumuu deema akkamitti? Amma kan koomentiin jala kanaa raggatamuu naati baate. Dhisi gandummaan chi gandummaan duraa dhisi. Dhaga'i. Maali? Haadha faatee ati qoyi maal sin jechuu kee irraanfadhe bakka. Waa sin jechuu kee amma maal itti ree? Maali? Habibti asli dawwali. Seenaa waliin baana. Of course, maali welcome. Makii Jimmatti heerumuuf taataa? Ee akkas yaadaa jira. Warra mootii san ta'uu barbaadan mootittii ta'ee deemuu barbaadan kanarratti. Dhiirri Jimmaa garaa jaalataa kushiina keessaa gadi hin baatu dhiisi bilaashatti oottee caccabsitee fitta. Dhiirri Jimmaa garaa jaalata wallaahi. Garaa jaalataa. Garaa itti tolchite taanaan laali miila takka hin kaasu. Ani keessan jiru ani keessan jiru. Dhageeffadhu. Walitti na buusina hunda isaanii hin jaaladha. Deem mana keetitti haasa'i. Haadha baatee na dhiisi. Kaarsiillee si hima dhagahi. Hin fedhu naan himi. Kaarsi. Hin fedhu. Uu hin fedhu haadha baatee na dhiisi ani. Mana keetitti deemi haasa'i. Hai. Na dhiisi haadha baatee ani hin danda'u. Habiibti kaarsii si hima. Naan himini hin fedhu. Hicciiti dhaga'uun feetu. Hin fedhu an hundi isaanii nuuf tokko kalaas ilmi nama hundinuu tokko baay'isawee namni tokko garaa jaalate Aadaa hundi waan garaa qabanii jaalate. makaa waan qabanii muu barbaada fayyaa qabdaati. Mana keetitti himtu mana hin qabdu. Habiibti asuma himaa maal goona? Ana haadha baatee gandummaan jaaladhu dhiisi mana keetitti. Okay. Guys. Ee wanta akka gandummaa waan akka Gandummaa gandummaa miti barama kun fakkeenyaaf ka Arsiillee ni maka Jimmaallee ni maka Wallollee ni maka Wallaggaallee ni maka. Hin barbaachisu bakka hundi isaanii tokko hundi isaaniitu goobaziidha hundi isaaniitu hin danda'an አንደኛ ናቸው። Haadha faatee Hin kun danda'an akkas hin jennee bar hin danda'an hin jennee bar. Haadha faatee maal as Waa'ee dandeettiidha bar waa'ee dandeettii bira hin genne bar ka dandeettiidha ka dadhabee kufullee hin jira ka danda'ullee hin jira. Maal haasa'u deemta duba? Habiibti an ka haasa waan baatee block si godha. Yoo block na goote maal block maal irra block na goote mi dhagahi. Dhagahi maal dubbiin na na keessa badde. Amma laali dhiirri ciccimaan garam jira beektaa gara Shawaa kana jira gara Wallaggaa kana takka jedhinaa qabe. Ka Arsiillee jechuudha laali jiraa miti. Muraa daabboo, muraa daabboo jechuudha. Haadha faatee mana hin qabdu ati qoy. Habiibti, ati waan kana hin beektu. Bilaasha coloq jette. Shuggutiin takkittiin nu harkaa qabdu sooftii bishaan buute taati. Kanaaf addaan si baasara, dhagayi. Na addan baasii dhiisi. Haadha faatee mana keessaa si mana keetti dhufee dhaggeeffadhaa mana kee jala taa'ee. Kalaas guys, afaan isin qabdee maal godha? Silaa billiititti addaan yaasee isin hima. Addaan iyyaasin hayi. Dhiisii haa fixattu jedhan. Kun simmeetiin na keessa balleessite, simmeetiin isii keessa habatu. Haa himuu dhiisii. Haa himtuu dhiisii jedhanii bar waa YouTube shaxalachuuf. Yaa waaf galtee mucattii nu harkaa hin baasin yaa albaatu. Himi. Jamaal, Jamaal, atillee himi jetta, rabbi jedhiiti. Kun alaa waan as jala barreessan gartanii miti. Gizee ati amma bar maal rakkoon beektaa? Gizee ati dhiirtii bikka sanii akkasii ta'an haa ganda biraa arrabsan as jala deemanii, sun akkasii, sun akkasii bareedaa miti. Baay'ee waan kanan hin jaalanne kun alaa arraba. Ana maaltu, ana maaltu na uummata mataa madooshaa kana waliin naasofsiisa? Bifti anamma.